Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Maayaashoo bakka jirtan maratti nageenya keenyaa kan jaalalaa isin hageessu jecha sagantaan kun walta'iinsa maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan kan isiniif dhiyaatu sagantaa keenya har'aatiin keessummaa tokko isiniif affeerreeti kan jirru keessummaan keenyaas barreessaa Seeyfaddiin Abdulqaadir Nabooti. Seeyfaddiin ammaan dura kitaaba mata duree Volkaanoo jedhuudhaan kuusaa walaloo miidhagsee waggaa 2 fi ji'oota 6 dura uummata biraan gaateeti kan jiru. Maxxansi kunis marsaa 2 kan maxxanfame jechuudha. Kitaaba kanaan fudhatamummaa argateeti kan ture. Amma immoo kitaaba isaa haaraa asoosama dheeraan nuuf as ba'eeti jira. Kitaabni isaa dheeraan yookaan asoosamaan nuuf dhiyeesse kun Barbada Bulee jedha. Waa'ee kitaaba kanaa fi kitaaba ammaan dura inni maxxanfate dubbistootaan biraan ga'e kanaan wal qabatee turtii taasisnaati. Hamma maayyii sagantaa keenyatti nu wajjin turan affeerraa keenya baga nagaan dhuftee nu kabajuudhaan waan asitti argamteefis galatoomiin siin jedha. Isinillee waan nu simataniif hedduu galatoomaa isin jedha. Waa'ee Seeyfaddiin Abdulqaadir Naboodha. Waanuma xiqqasho haa jennu. Baajii. Seeyfaddiin Abdulqaadir jedhama. Oromoodha. Barreessaa. Barreessaa ta'uu isaatiin dura hoo eessa baratee, eessa dhalatee guddatee, guddinni isaa maal fakkaata ture? Seeyfaddiin kan itti dhalate godina Arsii aanaa Dodolaa magaalaa Yeroo jedhamtutti hanga kutaa 7 achumatti baradhe. Kutaa 8 irraa jalqabee gara magaalaa Adaamaas asuma dhufee as baradhe haga kutaa 12 jechuudha. Kutaa 8 hanga kutaa 10 mana barumsa dhuunfaa Kulafaa Urraashidiin jedhamu baradhe. Sanarraa kaafee mana barumsa mootummaa Hawaas qophaa'ina jechuudha. Achiin baradhe akkasuma booda ammoo gibbii seenee jechuudha Arsii Yuunivarsiitii. Ogeessa fayyaa dhallee? Ogummaa fayyaatti illee injee bahe. Ittiin hojjettee jirta egaa eebbifamtee booda? Erga eebbifamee booda ittiin hin hojjenne. Maaliif? Duraanuu osuma hin jaallatiin baratte moo maaliif hin tajaajiliin uummata kee? Yeroo baay'ee akkuma beektu sirna barnoota amma jiru kana keessatti waan qabxiin kan kee irra si buuse carraan irra si buusee baratta malee carraan fedhii dhuunfa keessa kee jiru hordoftee barachuu bal'aas miti. Kana yoo jedhan ogummaa fayyaa hin jaalladhu jechuu kiyyaa miti. Silaa itti dhufuuf hin ture beektaa? Ogummaa fayyaalee barachuu kiyya na boonsa. Akka ittiin hojjedhullee abdiin qaba. Haa ta'u garuu ammaaf yeroodhaaf aartiin na boojee aartii keessan jira jechuudha. Duraan silaa carraa aartii barachuu osoo argattee aartii barataa jechuudha. Carraa sana osoo argadhee akka baradhu amma shakkii hin qabu. Haa ta'u garuu anillee akkasitti xiyyeeffannoo itti kennee waan kana barachuu qaba waan kana na fakkaata osoo waan kanaan baradhee immoo hawaasa kiyya daraan tajaajila waan jedhu kan karoora akkasii yeroof hin baafne ture anillee. Ogummaa fayyaatiin erga eebbifamtee booda immoo gara kaameraa fi suur-sagalee kanatti illee dhiyaachuun diddu. Waltajjii garaagaraa irratti ni hirmaadha. Waltajjii siin gaggeessa. Walaloodhaan hirmaadha yeroo baay'ee. Hawaasni illee kana beeku walaloodhaani. Akkasuma immoo hojii ofii hojjedhu salphisuudhaaf immoo yeroo dhiyoo keessatti gara editingii akkasillee dhufee jira. Seeyfaddiin waloodha. Har'a daawwattoota keenyaaf waa irra nu busteeti. Kallattiidhaan gara marii keenya seenna jechuudha. Tajaajilaa takka raawwasii jedha. Deebisi onnee too narraan fageessinii jiraadhu na bira jaalalan dhiyeessinii dhandhama jaalalaa mi'aa daangaa dabre jiraachuu danda'a biraas dhabee foolii keen araada ija koo cufadhee imala kee yaadeetii yaasi muufadhee jedhaatti fuftee baay'ee jaalladhu. Yeroo baay'ee walalawwan gaggabaabaa barreessamuun dheeressita akkami? Baay'ee gabaabsitee amma waa'ee jaalalaa kaastee jiddumaan kuttee ammaan booda maal jawas maal jee yaadu jechuudha. Walaloonni bakka itti dubbistuu fi akka itti dubbistuu qabdi. Ani amma kan kitaabaasii jedhe. Gaafa akka waltajjii ta'e waltajjii sana fakkaata. Waan waltajjii sana ilaallatu dubbata. Qaama waltajjii sana irra argame dubbata yookiin lafa waltajjii sana irra dubbistu kaasta. Dheerachuu danda'a amma tokko akka nama nuffisutti illee osoo hin taane. Kan kitaabaa garuu sarara lamaan dhumuu danda'a. Fuula takka irra dhumuu danda'a. Baay'atu fuula tokkoof walakkaa. Bifa saniin an kaasirra akka barreesse walaloo kiyya kan waltajjii an jedhuu fi kan kitaaba irra barreessee wal bira qabde walitti dhufu. Namni akkuma fedhii isaatii fi akkuma dandeettii isaatti istaayilii garaagaraa qaba. Walaloon akkuma beekamu
namoota kun dheeressee yaada ibsachuu danda'a, kaan gabaabsee yaada isaa ibsachuu ni danda'a. Akkuma abbaatitti dhiisuu wayyaadha. Guyyaa walaloo yookiin waltajjiirra baatee dubbisuu eegalte ni yaadattaa? Carraasan ni yaadattaa? Ni yaadadha. Mee na yaadachiisi. Akka tasaa ta'ee walaloon danda'u ture. Nama naa barreessa. Isa namni naa barreessu sana yaadadhu gaafa bahe. Elementarii akkas ta'eeti. Gaafa kaan qophaa'in seennee mucaa walaloo naa barreessuu fi anaallee sagantaa walqixa qabame. Akka tasaa ta'ee galma abbaa kanatti sagantaa wayii qophaa'ee ture. Sagantaa sana irratti immoo sagantaa artistoota gurguddootu argama. Gaafa kana lachuu gammachuun guutamneerra. Gaafa fiigee bira dhaqu hawaasni immoo akka an barreessutti beeka. Gaafa an fiigee bira dhaqu inni ofii barreessaa jira. Kii akka barreessuu hin dandeenye naa hime. Bira taa'us jijjiiramni hin argamne. Miira wayiitiin bahee deemee kilaasii keessee cufadhee ofumaa kiyyaa barreessuu eegale. Osoo barreessuun rafeera. Achumaan rafe. Barreessuu kiyyas hin agarre. Ganama dhufee Mudassir jedhama mucaan. Waliin baranna. Mudassir Ibrahim jedhama. Waloodha innis. Gaafa dhufee inni ribaana kaasu baruu waa barreessaan ture hin jedheen. Mee naa himnaan jenna. Daftaruma dura barreessaa ture akka tasaa ta'e asuma fuudhee waan dubbisuuf bakka ati walaloo kana dubbistutti ani hin dubbisu naan jedhe. Walalicha agadhaatu yaadadha. Oromiyaa jechuun hundee maqaa keetii Oromoo yoo jedhan uummattoota keetii kan itti argamtu ardii Afrikaati. Handhuurri Afrikaa magaalaa tanteeti. Gaarreen ol kakaasii Pilaatoon badhaasii addii diddiisee sululaan uwwisee uumaa nuti hin beekne kunoo nu mul'ise. Waa'ee Oromiyaa irra barreesse. Miiraan barreessee dhallee akka barreessuu danda'ullee hin beeku ture. Walaloo kiyya jalqabaate walaloon sun. Gaafa walaloo kana dubbisuuf ana homaa natti hin fakkaanne waan mana dha'ullee natti hin fakkaanne mucichi walaloo dhaggeeffatee ka'ee ofii hirribaa si kaasee nama si bira bule jechuudhaaf naan jedhe akka ati walaloo barreessuu dandeenye beeka garuu bakka ati walaloo kana barreessite dubbistutti an kan koo dubbisuu hin danda'u walaloodha jedhee naan jedhe. Yoo kana waan inni ana qeequudhaaf jedhe see nama dandeettii anarra qabu dhiiseen biraa deeme. Achiin booda odeessitanii lameen Gaafa ani waltajjii gubbaa bahee dhiyeessu mataarra na baatanii asii achi na fiiganii haamilee walaloo barreessa achumarraa guuttame. Dubbiin jijjiiramte guyyaa saniin booda. Dubbiin jijjiiramte innis dhuguma akkasuma jedheen dubbise. Ni dhiise? Hin dhiise. Ajaa'ibaa. Mudannoo ajaa'ibaati. Achiin booda volkaanoo kanatti si kakaase moo akkamire? Sana booda waltajjii garaagaraa irratti nama 10 illee arganii walaleessa. Namni 10 illee wal ga'ee kootu nu walaleessa yoo jedhe dhaqee walaleessa. Bakka amantaatti si onaa yaama dhaqee walaleessa. Bakka kamuu haa ta'u afaan Oromootiin qofa wanticha dhagahamuu haa barbaadu waanuma sagantaa sanii ilaallatu qindeessee dhaqee walaleessaan ture. Gaafa kaan namni illee hamilee na horaa ture hayyoonni garaagaraas na gorsaa turanii kitaaba barreessuun qaba jedhee osoo ani yaadu mudannoo wayii mudannichi kitaaba wal qabatu wayii na mudate miira sanirra dhaabadhe yeroo gabaabaa keessatti akka barreessee hawaasaan gahu. Carraan haa ta'e jechuudha. Bifa saniin volkaanoon ilma jalqabaa taatee gabbaate. Volkaanoon gabbaate jechuudha. Mee dubdeebiin kitaaba volkaanoo irratti jiru maal fakkaata? Natti himinaaf kaasee hedduu yeroo hedduu kitaabni ni maxxanfama ni eebbifama. Wanni biraa hafee bakki itti argatanuu mana raabsaa illee hedduu hin qabnu nuti Oromiyaa keessatti jechuudha. Hanqina guddaatu jira kanaan wal qabatee waan ta'eef dubdeebiin namoonni dubbisanii dubdeebiin si kana maal fakkaata? Akka tasaa ta'ee gorsallee yeroo dhiyaatu jira. Wanni hedduu baay'ee na fayyadeera. Maxxansa lammaffaa waa baay'ee waan fooyyesse qabu. Isa duraarra jechuudha. Akkasuma immoo hamilee qeeqnis jira. Garuu qeeqni sun amma maxxansa lammaffaa kanarratti deebi'ee hin argamne. Qeeqni sun akka argamee dogongorri sun akka ka'uuf immoo hawaasa kee hin galateeffadha. Kallattii garaagaraa irraa bilbilanii waan garaagaraa naan jedhaa turanii. Keessaa waan qubeedhaan wal qabatu. Wanta akkasii naa kaasaa turanii. Amma garuu anillee konfidensiitti qaba. Itti amanamummaa qaba dhimma qubee irra jechuudha. Sababni isaas komantoota yeroo baay'ee naa kennamaa turan keessaa isa ijoo waan ta'eef sirreesseen jira. Ani immoo gaggabaabbatee barraa'uun isaa akka hin dhuffinetti baay'ee cimina kitaaba ta'ee gabaon mul'ate keessaa tokko isa. Akkasuma immoo loqodallee waltaa fayyadamuu yaale kanuma. Kanaafuu namni dubbisee na jajjabeessu jira. Warra na qeeqallee na jajjabeessee maxxansa lammaffaa irratti fooyyeffadhee akkam baasu na taasisee jira jirta jechuudha. Namoonni si jajjabeessanii fi keessumattuu amma qeeqni yeroo baay'ee qeeqni hin baratamne yookaan ciicanne jechuudha.
waan san dubbisanii bakka hanqatee bakka bareedaa ta'ee cimnaa fi hanqina isaa wal madaalchisanii barreessaa tokkoof kennuun namni san marsaatti aanu san keessatti kitaaba san deebisee illee yoo hambaasu ta'e lafee duudaa ta'aaf jechuudha. Cimna galtee guddaa ta'aaf waan ta'eef barreessitoonni akka kan keetti sirraa fakkeenya guddaadhaa fudhachuu qabanii qajeeltummaadhaan yaada sanillee fudhachuun bareedaa jechuudhaan barbaada waan ati haasti sanirraa kan dabalu barbaada. Gara kitaaba hankee barbadaa bulee isa lammaffaatti yaacee nuti dibaanii fi barbanni bulee kun garaagarummaan isaa maali? Gaaffii cimtuu na gaafatte. Garuu waan kitaabichaa wal qabatu miti. Jechuun silaa barbada jechuunii fi binni bullaan dibaa ta'a. Akkasimi maaliif barbada jechuu dhistee dibaa jechuu dhistee barbada bulee jetteeni. Dibaani eega dibamee boodallee waan ati xiqqoo tuttuqxee fooyyessitee gara barbadaa dhufu. Barbadaan immoo waan fooyya'ee waan hidhiitiin barbaadu waan fooyya'insa hin barbaadu humna qaba jechuudha. Ofumaafuu humna qaba. Dibamuu baatus nima bulaa jechuudha. Buleera dibamee bule. Garuu diba qofa osoo hin taane eega dibamee buleellee humni isaa akkuma silaa eeggamisanii jiraata. Maalinnaan wanti dibame hundi humna barbaadamu sun arguu dhabuu malta. Garuu inni dibaan dibame sun humna barbaadamuun argamee jira. Kanaaf yoo dibdus barbadaadha eega dibamee bulee golamni isaallee barbadama ta'ee jira jechuudha. Kanaafuu humna isaa wal ta'a. Hagamta akka kitaabota warra kaan barreessitoonni biraa maxxansisanii baasan kana hagamta akka dubbistame. Kitaaba afaan Oromoodhaan bahe kana asoosamoota gurguddoo kan barreessitoonni gameessi afaan Oromoo irratti jiran jedhamanii eeraman keessa hagamta akka dubbistamu xannoon kee maal fakkaata? Yeroo jalqabaatiif asoosama hawwiin dubbise Taansee Kuusaa Gadoo Godaannisa Gurraacha Abbayaa carraa argameen adamsee dubbisaan kitaaba afaan Oromoo kamuu haa ta'u. Yoo akkas waanuma inni ilaallatu jedhee ayyaadu wayii garuu inni nama ilaalleen hin jiru. Yeroo irra dhaabbattee wanni ati ana yeroof na ilaallatu itti yaaddu wayii jiraachuu danda'a. Maalinnaa ogummaa garaagaraa keessa inni akkas hin dubbisu. Wanta silaa ana na fayyada jedhu immoo kitaaba xiinsammuu kitaabolee garaagaraa akka Eebbisaa Bayisaa kitaaba Gamiratu Shaanqoo kitaabolee garaagaraa adamseen dubbisa. Ni qaballeedha. Ni kaa'edha. Baay'ee. Wanni kana siin jee fi namni baay'ee dubbisu hoggaa barreessullee barreeffamni isaanii beeksisa tokko kana ifiifuu achi keessa kallattiidhaan mana barumsaa seenee barachuu baatus waa'ee hogbarru waanuma dubbisu sanirraa galtee ta'aafi jechuudha. Ni barata. Waldhabbiinsaa akkamitti cimaa deemaa fakkaattiiwwan akkamitti bocamuu seenaan isaa immoo akkamitti yaa'insiisaa deema kajoo kana achi keessa ni barata jechuudha. Inni lammataa faayidaan isaa maali? Mata dureewwanii fi haala qabiyyee waliigalaa san akka barreessaan ka duraa barreesse san irratti walitti bu'iinsi akka hin uumamne godhaa jechuudha. Barbada bulee kana hogguun arkoo dibaa yaadadhe kitaaba mata dureen isaa dibaa jaamu takkaa jira kan Yaasoo Kabbadaan barreessee jechuudha. Tarii seenaan isaanii keessaan walitti dhufeenya hin qabu. Mata dureen garuu walitti dhufeenya qaba. Agartee adeema kitaaba san hin beektu. An kitaaba san hin beeka. Daawwattoonni keenyallee kitaaba kana mata duree kitaaba kana ni beekan jeetii yaada. Hedduun isaanii kitaabni kunis bubbulee jira waan ta'eef jechuudha. Kanaaf faayidaan dubbisuudha inni guddaan barreessitoonni keenya sirriitti amaleeffachuu qaban keessa wanni isaan baasu deeman san akka walitti bu'iinsi hin uumamne. Walitti bu'iinsa jechuun yoo xiqqaate mata dureensaa agartee miti saniifin siin jee jechuudha. Gara kitaaba kana keessatti seennee hoggaa waan takka kaasnu asoosama dheeraadha. Asoosamni dheeraa immoo yeroo fudhataa bu'aa bahii qabaa waa hedduudhaan if eeggachuudha barbaada. Seenaa kana keessatti akka fakkaattii duraa yookaan uumameen kaaraakter gootee kanaati keessa kana Seefaddiin wajjinii walitti dhufeenya maal qabanii? Seefaddiinis magaalaa Adaamaa barate waan ta'eef kitaabni kunis immoo ka'umsiisa magaalaa Adaamaa waan ta'eef
walitti dhufeenya qabani dhiiroo waanjoo kanaatu sammuu keenya keessatti dhufe jechuudha. Kitaabni tokko yoo barraa'u akkuma ati jette walitti dhufeenya barreessaa, maatii barreessaa yookiin immoo hawaasa inni barreessaan sun keessaa bahee walitti dhufeenya bal'aa qabaata yeroo baay'ee jechuudha. Maalinnaa namni tokko waan tokko kalaqee hawaasa dhiyeessuuf dura sammuu isaa keessa yaasuu danda'u qaba waan ta'eef jechuudha. Wanti ati sammuu kee keessa yaastu immoo waan naannawaa kee waan si marse. Yeroo baay'ee ho'a keessa teettee waa'ee qorraa barreessuudhaaf hin carroomtu. Ho'a keessa teettee waa'ee ho'aa san barreessuu si salphata. Sababni isaas keessa jirta waan ta'eef jechuudha. Miira isaas dhugaa beekta. Kanaaf dhugaadhaa waa'ee afaanii irratti illee xiyyeeffata. Gatii afaan ofiitii kennu, dhiibbaa afaanii akkamitti akka ofirraa ittisuu dandeenyu. Akkasuma immoo bal'ina xiqqoo akkamitti gara bal'ina bal'aa akka baasuu dandeenyu. Wanti nu arganne hundi kun carraa akka ta'ee fi carraa sanitti immoo akkamii akka fayyadamuu dandeenyu. Wanta garaagaraa kaasa waa'ee afaanii irra jechuudha. Anillee gaafan gara akkuma ati jette immoo wanti anaa wal qabatu hin dhabamu. Sadii tilmaamtee jechuu barbaadetti. Kanaafuu walitti dhufeenya guddaa qabaa jechuudha. Saifaddiinii fi barbaanni obbolee kun jechuudha. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan sagantaa Maayaa Show walta'iinsa maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan yeroo marasaa kanatti kan isiniif dhiyaatu turtii taasisaa jirruun bashannanaa barachaa jirtan jedhaneetuma abdii guddaadhaa kan qabnu. YouTube keenya Maayaa TV Show like, subscribe fi share gochuudhaan nu cinaa akka dhaabbattan gamanumaan isin affeera. Warreen immoo ammaan dura maatii ta'uudhaan sagantaalee keenya ammaan dura dabarsaa turre keessummoota dhandhama maayaa odeessaalee garaagaraa fiilmiiwwan dookumantarii wayyootaa fi hayyoota keenya irratti xiyyeeffate marsaa hedduudhaan isiniif dabarsaa turreen waa hedduu irraa barachaa akka turtan abdii guddaadhaan qaba. Ammallee nu cinaa dhaabbattanii akka nu jajjabeessitaniin isin affeera turtiin keenya ammallee itti fufa. Ogummaan ati barattee akkuma duratti naaf kaastee ogeessa fayyaati. Achi immoo xiqqashoo gara suur-sagalee kanatti dhiyaachuu jirta. Hogbarruun immoo gaafa barreeffamu hamma ta'e osoo beekumsa ogummaa isaa qabaatan bareedaa ta'a. Yaada ja'uun qaba jechuudha. Maal fakkaata ture asoosama keessattuu immoo asoosama dheeraa barreessuun akkuma duratti sii kaase obsa guddaa barbaada. Qabiyyeewwan asoosamni tokko qabaachuu qabu. Waa xinxalanii ilaaluun barbaachisaadha waan ta'eef bu'aa bahiin jiru maal fakkaata ture mee naaf kaasi? Qabxii jabduu kaastee innis maalidhaa tokko wanti humna fedhii aartii keessa keetii uumu guddaan dubbisudha. Gaafan gara dubbisaa dhufe wanti kun keessa kiyyatti akka wal horaa kan deeme jechuudha. Akka wanta kana osoo yaalii danda'u waan kana osoo bifa kanaan kaa'e immoo akka ergaa kiyya dabarfachuu danda'u keessa kiyya akka uumu inni guddaan dubbisa. Haa ta'u malee osoo ogummaadhaan wal qabatee wanni jedhame kun waan baay'ee barbaachisaa ture. Sababni isaas gaafa gara ogbarruu kana dhufu bu'aa bahii hedduu akka argu bu'aa bahii hedduuf kana saaxile ogummaa kana baradhee bahuu dhabuu kiyya. Maalinaan abbaan daandiin inni deemu abbaaf sirriidha. Daandiin kun anaaf sirriidha jedhee gaafa an deemu gulaaltonni immoo jiran beektaa. Gaafa gulaaltota bira geettu wanti ati sirriidha jettee sun sirrii ta'uu dhabuu mala. Osoo keessa kiyya fedhiin jiraachuu baatee hin danda'u jedhee agarraa duuba deebi'u takka jechuudha. Fakkeenyaaf barbadaan bule gara waggaa lamaati. Gulaalii irra turre gara waggaa lamaa jechuudha. Kanarraa immoo yoo gara jidduu irraa waa sirreessite jalqabaan wal simachuu qaba waan ta'eef hin diigda wantoota jiru kana hunda jechuudha. Taatuun tokko amala mataa isaa danda'e qaba waan ta'eef wanta amala isaan fakkaanne fidee bakka wayiitti boqonnaa wayii keessatti qooda wayii keessatti gaafa ati keektu ka duraa sanii wal faalleessa. Of duuba deebitee isa kana sirreessuun duratti isa kana waan fooyya'aa wayii kaa'uun duratti waan isaa wal dhiita jettee yaaddu hundarra deebitee dubbista. Hamma silaa waan barreessite kana qoma qabachuu geetta jechuudha. Ana qofa osoo hin taane gulaaltonni illee akkasii waliin dhamaa turan. Kanaaf akkasuma immoo gaafa gulaalaan tokko qabxii wayii keessaa sii kennu wanni sun anaaf barnoota. Waan osoo gulaalamu kanarraa baradheerra osoo ogummaa kiyya jedhee keessa turee bahee ana na gammachiisa. Sababni isaas namni guutuu mitiin beektaa. Waan silaa ogummaan baradhe kanarratti gaafa gulaaltonni isaa afoo dhaabatan wanti ati uumtu immoo humni isaa olma ka'aa deemaa jechuudha. Kanaaf osoo danda'amee yookiin folkloorii yookiin immoo afaan irratti baradhee na gammachiisa. Osoo carraan sun argame immoo cimmatti hin qabu ammas yoo ta'e jechuudha. Inni dhaqaa waan ta'eef. Digrii lammataa osoo isaan hojjedhee natti tola. Garuu carraan ati kaampaasii fi barbaadde seentee
Ofii barachuun immoo biyya keenya keessa baay'ee bal'aa miti. Ammas ol ka'een ani amma folklooriin kan jiru yeroo baay'ee Jimmaa Yuunivarsiitiidha. Amma Jimmaa Yuunivarsiitii osoo ani hin seenaa jedhee fedha guutuu qabaadhee hin deema jedhee carraan atti ol kaatee namni kun ogummaa kana barachuun isaa bayeessa yookiin barbaachisaadha jedhamee yaadni akkasii keessa galee fudhataman qabu baay'ee. Osoo carraan akkasii immoo ana qofa osoo hin taane barreessitoota hundaayyuu warroota ogummaa garaagaraa irraa dhufanii dandeettii keessa isaanii jiru bu'uura godhachuudhaan hojiilee akkanaa hojjetan hundaa'uu yookiin osoo carraan akkanaa laatame yookiin ji'a muraasaaf immoo leenjii kan kennamu osoo jiraate hedduu na gammachiisa. Maalinnaan bu'aa bahii keessa dabarsaniin hir'isa jedhee waan yaaduuf jechuudha. Amma immoo muuxannoo fi gulaaltotumatu alkallattiidhaan nu barsiisaa jiru. Kitaaba kana ogeeyyiin fi hayyoonni namoota 5 ol ta'an gulaalaniiru. Kitaaba kana hoggaan ilaalu keessumattuu Dr. Mahammad Naboo fi barreessaa fi barsiisaan Asaffaa Dajanedha. Inni ofiifuu barreessaadha. Inni beekaa Asaffaa Dajanedha. Dr. Mahammad Naboo immoo ammaan dura kitaabonni inni gulaale keessa kitaabota 2 arkeetiin jira. Hedduu bareedaadha jeetii yaada. Jarri kun yookaan immoo warri gulaalan kun si cinaa dhaabbachuun isaanii akkuma ati ammaan dura haastee kanatti immoo si'aafoo deemanii lakkii kun akkasii miti akkas gochuu qabda ogus hin jaani. Deebiin kan kee maal ture? Hagamta akka irraa fudhachaa turte ati immoo sirreeffattee immoo kitaaba kana yeroo tokko tokko barreessitoonni dhagaaniituma yookaan fudhataniituma waanuma ofiitti amanan qofa maxxansatanii baasutu jira. Si biratti wanni jiru maal fakkaata? Akkam akka ture beektaa? Dr. Mahammad Naboo hayyuu afaanii qofa osoo hin taane barreessaadhallee gara kitaaba akkas torbaa kana afaanota garaagaraatiin nama barreesse. Afaan keenyaan immoo gara kitaaba 2 nama hawaasaan ga'e nama baay'ee cimaadha. Obsallee qabu. Osoo akka hawwiitii waggaa 2 kana hin eegu ture. Akka tasaa ta'e immoo Arsii Yuunivarsiitii kitaaba kana gara isaaniitti akka kennamu ka godhe. Kallattii muummee afaaniitiin gara isaanii kenname. Anaan sana booda ka wal barreeyyu carraa wal baruutu ka uumame jechuudha. Gaafuma jalqaba itti seennu waan jiru hunda naa ibsa. Yookiin qaama biraa bira geeffadhu yookiin immoo wanta nu fakkaatutu bahe hawaasa gadi. Gaafsan waggaa 12 turuu danda'a naan jedha akkuma itti dhaqeen Dr. Mahammad Naboo. Ninne akkam akkana jedhan waggaa 12 tan waa meeqa hojjedhe kitaaba kana tura aga jirtu akka. Anillee achii bee wanta tokko of amansiise. Waggaa 12 jedhanii waggaa 20 ta'e waggaa 2 ta'e wanta isaan silaa itti amanan hawaasa baasuu qaba waan jedhuun keessa kiyya amansiise. Duraan dursee jechuudha. Maalinnaan ani waa hedduu hojjechuu osoo hin taane wanta qabatamaa waan tokko laata waan tokko san waan bu'aa qabu waan anallee fakkaatu waan seenaa kiyyas gabbisu waan hawaasa biratti illee fudhatama qabu hojjechuu qaba jedhee waan keessa kiyya amansiiseef itti seennee haga itti seenne immoo bu'aa bahii hedduu arge. Garuu dursee waan of amansiiseef haga gaafa isaan nu gahaa si gahaa mana maxxansaa seensisa isaan gaafa naan jedhaniitti waa'ee dhimma maxxansaa jalayyuun qaba. Waggaa 2 booda obsumaan eeggattee jechuudha. Obsumaan eeggadhe. Bu'aa bahii hedduu ture. Kana keessa immoo wallabbiin jira. Haa ulfaatan isaan warri kitaaba kana na waliin gulaale. Kanaaf akka hedduun as ga'ee jechuudha. Kitaabni asoosamaa kun barbada bulee kuni dhandhama seenaallee qaba keessa keessumattuu Oromoo durii wal qabate waan as keessa kaasutu jira. Ka'umsi isaa meeqa? Hagam. Yeroo baay'ee hawaasni kun atillee beektaa carraan ogbaruun Oromoo umriin isaa gabaabaadha. Wanti jiru hundi waan barreeffamaan taa'ee hin qabu. Wanni kun immoo dhugaa hedduu nu jalaa balleesseera. Dhugaa hedduu kufee hafee jira. Dhugaan silaa osoo ol baatee nu boonsitu. Dhugaan silaa osoo ol baatee dhaloonni waa irraa baratu. Dhugaan silaa egeree keenya bareechu. Har'aa keenya qajeelchu. Waa hedduutu hawaasa keessatti hafe. Afoolaan darbaa kan as gahe. Isa kana immoo isa dhageettiidhaan bakka garaagaraatti inni tokko dhagahee inni tokko osoo hin dhageenye bira dabru kan inni tokko irraa baratee inni tokko osoo biraa hin baranne bira dabru kan inni tokko dhagahee immoo isa isaan wajjin namni akkuma beekamu hin jiraatan du'a. Seenaan hedduun du'aa deemaa namoota wajjin. Sababa wanti silaa barraa'uu qabu hundi barraa'ee hin taa'iniif jechuudha. Waan kana immoo
kallattii ofii barbaaduudhaan dhiyeessuudhaaf yeroof dandeettis yeroo gaafatus bu'aa bahii garaagaraa gaafatus ammaaf kallattii danda'amummaaf hawaasa biraan hin geenye waan jedhu kan. Kanaaf barbadaan bule harki caalu dhugaas seenaa dhugaarra waan hundaa'edha. Kanaaf keessa seenee seenaa Oromduriitiin illee kan wal qabateef waan kana. Kalee keenya aggaamnee har'aa keenya yoo ilaalle immoo egeree keenya bareechuu kan dandeenyu. Dhaamsi Saifuddin fakkaattiiwwan as keessa jiraniin fayyadamee dabarsuudhaaf barbaade maali? Barreessaan fakkaattiiwwan afaan barreessaatii 50 eega jenne dhaamsi ati fakkaattiiwwan kana fayyadamuudhaan dabarsuudhaaf barbaadde maali? Seenaan xiqqoon qabu. Seenaa waa lamaaf nama fayyada. Tokko waan kalee seenaa ta'e dabrisan akka deebitee atillee seenaa wal fakkaataan uumne waa irraa baratta. Inni biraa immoo wanta kalee galmaa'ee dabre waan nuti nu hanqate akka keessaa fudhattuuf si fayyada. Seenaa jechuun ibsatta jechuudha seenaa. Kanaaf kalee keenya yoo irraanfanne har'aan keenya hin bareedu waan jedhu dhaamsi guddaan jechuudha. Lammaffaa immoo kalee keenya dhugumaan gaafa geessinee yoo beekna ta'e har'aa keenya bareechuudhaaf gahee guddaa nu taphata. Kalee keenya irraa aggaamnee har'aa keenya itti yaadnee boruu keenya haa bareechinuu waan jedhu dhaamsi guddaan. Dhaamsi haan. Hayyee maxxansaa wajjin waan wal qabatu maal fakkaata? Miilii calloodhaan wal qabatee maal fakkaata ture? Qabxii hedduu nama yaaddessee barbareessota hedduu yaaddessuudha qabxiin gaaffii namaatiin naa kaafte. Barreeffamni akkuma beektu ni ulfaata. Bu'aa bahii hedduu jira. Gaafa waan kana hunda xumurtee waan yeroo wal fakkaatu illee jira barreeffama keessa. Yeroo ofii barreessitee xumurtee sanitti osoo hawaasaan gaheettee waan hawwii qabdu jira. Gaafa kana immoo dhuftee gaafa hanqinni maallaqaa si dhaabu jira. Wanti kun waan kee qofaa miti. Haa xiqqaatu gahee wayii taphataa ta'u ogbarruu kana irratti jechuudha. Ogbarruun immoo kasabaati, ka hundaati. Haa ta'u malee ilaalchi silaa qaamni osoo ogbarruu kana faana dhaabate barreessichallee boonsee afaanichallee boonsuu danda'u hedduun immoo xiyyeeffannoo ittiin kennamu. Kana jechuun carraan ispoonsara hedduu hin heddummaatu. Hin jiru iyyuu akka ani ilaalu jechuudha. Akka nuti jirruu fi akka barreessitoonni akka silaa bal'ina hawaasaa qabeenya jiru maaliif wal faana qabdee barreessitoonni silaa kana rakkachuun qaban. Kanaaf baratamaas miti akka itti gaafatamummaatti illee ilaalan nama sooreyyiin sabaa silaa waan kana xiyyeeffannoodhaan ilaalanii akka horaattuu qabatu qaban ture. Haa ta'u garuu gaafa ati eega waan kana hunda qopheessitee kaatee bira deemtu immoo gatiin kennaniif waan taasiftu bira dabru. Bu'aan isaa maalii? Maaf na bira dhufee wanni kun na ilaallata mana ilaallatu waan jedhu kana baay'ee gabbu'aadha. Haga silaa barreessaan lafaa ol dhufu tokko abdiitti kutuutu akka jechuudha. Inni biraa immoo maxxansi immoo akka ol ka'e. Waan kana immoo ilaalee mootummaan akka silaa barreessitoonni wal gahanii carraa isaan gamtaadhaan waan bakka kanaa hojii wal fakkaataadha waan ta'eef hojii hojjetamu. Waan kana kallattii silaa danda'amaa ta'e tokkoon baasii bal'aan gaafanneen hawaasaan gaaniif immoo haalli mijataan hin jiru. Barreessaan hunduu kophaa isaa fiiga. Kophaa isaa gaafa fiigu immoo carraan inni miidhamu bal'aadha. Eega sana immoo gaafa maxxansee jedhee gara eebbaatti dhufu immoo deeggarsi illee bu'aa bahiinni barreessaan tokko keessa dabarsanii waliin gitu. Kana yoo jedhu deeggarsi guutuu hin jiru jechuu kiyyaa miti. Namni hundinuu ispoonsara barbaaduudhaaf kan deemu yoo ta'e namuu nama ifata itti fufiinsa hin qabaatu jechuudha. Akka kun yaada kiyya. Hundi keenya garuu tokkoffaa barreessitoonni waloomuu irratti maal gochuudha qaban yaada kana fakkeenyaaf jechuudha waan kaastuu jiraachuu mala. Inni biraa immoo eega maxxanfamee magaalaa irratti yookaan namoota dubbistoota biraan ga'een booda hawaasni keenya immoo akkamitti nu bira dhaabbachuu qaba? Barreessitoota bira akkamitti dhaabbachuu qaba? Waan jiru kana jechuudha. Osoo kaastee bareeda. Dhugaadhaa abboota qabeenyaa qofa xiyyeeffannoo kennuu hin qabnu.
Akkuma san isaanii salphatee jechaaf dura isaan qabadde malee isaan qofaa miti. Keessaa'uu biiroon barnootaa, aadaa fi turizimii, waldeen barreessitoota qaamni kun sadan walii galee irraa hojjetee rakkooleen hedduun ni furama. Barreessaan tokko akka kitaabni sun bahee eebbifamee hawaasaaf dhiyaateen osoo kitaaba isaa hawaasni guutuun simatee kallattii garaagaraatiin tooftaa garaagaraa bocamee jechuudha akka hawaasa bira gahuu danda'utti osoo simatamee wanumaan inni ispoonsara barbaaduuf olii gaddeemuuf hin jiru. Maalinaan of danda'a yeroon booda. Gaafa kitaaba jalqabaas barreessu gaafa kitaaba lammaffaas barreessu ispoonsara barbaaduudhaaf kan isa deemsisu kitaabni tokko maxxanee carraan inni hawaasa bira bahee hawaasa bu'aa barbaadamu irraa argatee deebi'ee kitaaba biroo maxxansiisuudhaaf carraan bal'aan hin jiru. Kana wanni gara akka barreessitoonni Oromoo fi namoonni aartii garaagaraa keessa jiranii akka ispoonsarratti xiyyeeffatan kan isaan taasisu jechuudha. Kun immoo maalidhaa? Biiroon barnootaa osoo manneen barnootaa irra hojjete. Manneen barnootaa bifa kennaatiin manneen barnootaa garaagaraa bitaa maalinnaa baay'inni garaagaraa jira manneen barnootaa garaagaraa irra. Osoo kitaaba barreessaan Oromoo tokko barreessu mana barnootaa tokko isaatiif firee lama qofa osoo kenname barreessaan tokko sana booda ispoonsaran barbaaduuf danda'e socho'aa jechuudha. Mana barumsaa tokko irratti kitaaba lama qofa bifa badhaasaatiin manni barumsaa bitee yookiin mana kitaabaa kaa'e yookiin immoo osoo barataa lama badhaase. Lammaffaa kitaabni sun gaafa dhaqee sadarkaa sanii barattoota bira gahu carraan kitaabni sun barbaadamee hawaasni barbaadu hin bal'ata jechuudha. Inni biraa immoo barreessitoonni dhimma maxxansaa kana furuudhaaf waldeen barreessitoota dhimma maxxansaa kana furuudhaaf akkamitti akka kitaabileen barraa'u hawaasa bira gahuu maluun wanni barraa'e hundi hawaasa bira gahuu jechuun dandeenya. Hawaasa bira gahuu maluun kallattii tooftaa kamiin hawaasa keenya biraan geenya waan jedhu kanarratti illee osoo qaama silaa dhimmi kun ilaallatu wal dubbisanii irra mari'atame baay'ee namatti tola. Hawaasni Oromoo kitaabuma barraa'u kana eebbifamee dhagaa malee ijaan hin garu hin argu. Ani barreessaadha gaafa ati bakka wayii deemte hojii dinqisiifatu wayii sirraa argaa akka tasaa ta'e waltajjii garaagaraa irratti haa ta'u dhimma garaagaraatiif biyyoota garaagaraa socho'uun jira. Ani barreessaa akkanaati kitaabni akkana jedhamti. Maaf nuti Oromoo miti reetu hundachee Oromooti miti maaf kitaabni gaas ga'uu dhabee gaafii akkanaa si dhibeessa hawaasni. Gaafa kana hawaasni dhugaa qaba. Yoo agarran adeemtu immoo barreessaan kitaabilee ofii barbaadu kana guutuu bakka ofii barbaadu dhaqqabsiisuu hin danda'u. Lammaffaa barreessaan tokko hamma silaa maxxanu waan hawaasa kana madaalullee maxxansiisuu humna ittiin qabu. Kanaan wal qabatee qaamoleen irratti hojjechuu qaban qaamolee akka amma maqaa dhoofnee aadaa fi turizimii boroora hojjeta. Biiroon barnootaa, waldeen barreessitoota akkasuma immoo qaamni kanaan alallee dhimmi kun isa ilaallata jedhee yaada. Abboonni amantaa tosoo irratti hojjetanii baay'ee nama gammachiisa. Sababni isaas kallattii hawaasni ittiin wal gahu kallattii amantiitti kallattiin biraa jechuudha. Abbaa amantaa ta'ee namni afaan kanatti hin fayyadamne hin jiru. Isaanis gahee isaanii bakka jiran osoo taphatanii maalinnaan afaan guddina afaanii irratti eebaluu haa tattaafatu eebaluu haa dhaabatu wanni jedhamu jiru. Hunduu ogbarruun hundaa walii galcha. Kaayoon abbaa fedhee gargar ta'uu danda'a garuu hundaa walii galcha ogbarruun. Karoorri keenyas afaan kana bal'isu ogbarruu afaan kana wal fuudhu ergaa afaan kanaan bakka ofii barbaadamuun gahuudha waan ta'eef abboota qabeenya qofa osoo hin taane qaamni hunduu gahee mataa isaa taphatuu danda'u qaba. Barataan tokko mana barumsaa keessa kitaaba tokko bitee tokko ofii bitee tokko hiriyaa isaatii bituu danda'u qaba. Kallattii argameen jechuudha. Abbaan ijoollee isaatii uffata qofa bitee kennuu osoo hin taane bifa kennaatiin kitaaba bitee kennuufii danda'u qaba. Keessumattuu maatiin gahee olaanaa qaba. Ijoollee isaa irratti hojjechuu irratti akkuma kennaa biraa bituu kanatti kitaaba tokkollee maatiin tokko kitaaba tokko bitee osoo galee faayidaa guddaadha qaba. Hundi keenyayyuu barreessaan akka barreessaatti qaamni dubbisu akka dubbisutti biiroon barnootaas ta'e aadaa fi turizimiin nuti warra waldaan barreessitoota Oromiyaatis jechuudha. Hundi keenya yoo gahee keenya bahanne maal jaan wanti nama tokkoof ba'aa ta'e tokko hoggaa adda qoqqooddattu nama salphata jechuudha. Marsaa duraa irratti namni hamileen isaa cabee humni isaas cabee garuu bakka hin kaanetti achumatti hafaa jechuudha. Kanaafuu hundi keenya bakka jirrutti haa jajjabeessinuun dhaamsa kiyya. Obsa hankee kanarraa tattaaffii hankee kanarraa dargaggoonni biraa maal sirraa baratan? Qeerroon maal sirraa barata? Qeerroon warraa baradhe hedduunis jiru.
Warri si jalaa jiran immoo maal sirraa baratan? Carraa argame Sammuu kanaan kan immoo kee jechuudha. namoonni narraa waa baratan jiru jedhee yaada. Maali sadarkaa ofii jiru namni hawwii mataa isaa qaba. Dandeettii mataa isaa qaba. Kennaa rabbi namaa kenne jechuudha. Tokkoffaa wanni hin danda'amne addunyaa kanarra hin jiru. Ani akkuma dura sii kaase nama naa barreessaa ture nama afooboo fedha qaba malee waan qabadhee nama afooboo hin qabu ture. Gaafa kana hawwii marraa dhaabadhee ani gaafa tokko barreessaa ta'uu danda'a jedhe mucaa tokko hiriyaa kiyya barreessaa jedhanii. Ati moo naan gaafa kitaaba kiyya gabaarraa argu namni sun qaamaan dhufee dhiyamu na gaafate anallee jajjabeessee na biraa deeme. Kana jechuun maaliif jedhe wanni hin danda'amne hin jiru. Addunyaa kanarra jechuudha. Nuti addunyaa kanarra kan dhufne bu'aa buusuuf malee ba'aa taanee deemuufi qabu miti. Gaafa seefaddiin addunyaa kanarraa deemu wanti wayii hidhachuu danda'u qaba jedhee yaada. Kanaaf anaaf kun ka'umsa. Akka waa hedduu jedhummaa abdiin qaba. Abdiin immoo rabbi. Taan sun hawaasa kiyya. Hamileen hawaasa irraa dhufu immoo waa kamuu akka hojjettu gaara kamuu akka diigdu si taasisa. Kanaaf hundi keenya yeroo keenya gatii yeroo keenya beeknee yeroo keenya taa fayyadamnu wanni hojjechuu hin danda'amne hin jiru waan ta'eef. Dandeettii keenya bocnee baasuu irratti ofirratti haa xiyyeeffannu. Ani eenyu jennee of haa gaafannu. Eenyummaa keenya immoo akkamitti kabiraa jechaan osoo hin taane gochaan akka agarsiisuu dandeenyu foormulaa mataa keenya haa baafannu. Bu'aa bahiin guddina nama ceesisa. Qormaata nuffuu hin qabnu yookiin qormaata dhiyeessuu hin qabnu. Waaqni illee nama jaalatu qormaata beektee yeroo hedduu. Kanaaf qormaata duuba immoo ifnanni akka jiru dukkana booda ifnanni akka jiru beeknee bu'aa bahii jireenya keessatti nu qonnamu hundaaf harka kennachuu osoo hin akka bu'aa bahiin si mudatuun immoo ati miira biraa keessa seenaa ciminaan onnatuun barbaachisaadha jechuu barbaade. Kanaaf wanti gara kaa'uu kennaa nu geessu wayii jiraachuu danda'uu qabaadha. Oolmaan keenya murteessaadha. Kanaaf cimnee waliin haa deemnu siin jedha. Hayyee kitaabni kun eebbifameeti kan jiru. Haala raabsaa irratti maal yaadde? Akkamitti hawaasni keenya kitaaba barbada bulee kana argate dubbisuu danda'a? Haala raabsaa irratti haala mijeessee yaada. Manneen kitaabaa irraa inni raabsa. Akkasuma immoo iddoolee sagantaan garaagaraa jiru irratti akka dhiyaatu nan taasisa. Kun sochii an dhuunfaan godhu. Bakka hawaasni kiyya walgaa jedhee yaadu kamittuu nan dhiyeessa. Akkasuma immoo namoota biyya keessa hin jirre biyya alaatti argamaniif immoo keessaan nama na dubbiseef haala mijeessee akka kitaabni kiyya biyya kamittuu isaan qaqqabuu danda'u tattaaffii akkasii nan godha jechuudha. Kana jechuun barreessee qofa eebbisiisee taa'uu osoo hin taane raabsaa irratti illee ni xiyyeeffadha. Akkuma kana dura volkaanoo godhaatu jechuudha. Volkaanoon biyyoota hedduu dhatteerti. Oromiyaa keessa kutaalee garaagaraa dhatteerti. Bifuma saniin raabsa jedhee yaada. Ta'an immoo qaamni raabsuudhaan na gargaaru jiraate raabsuudhaaf eeyyamaadha. Akka waliigalatti hangaafiiwwan hanqaboo xumureetiin jira. Wanni kun naafee jira waan jettu yoo jiraate ati kaasuu dandeessaa. Carraadhaan si kan dhaamsallee yoo ta'e jechuudha. Anillee waa hedduun haasa'ee jira. Duraan dursa Maayaa Shawuu asitti na dhiyeessitanii sagantaa kana akkan sagalee kiyya hawaasa kiyya biraan qaqqabuudhaaf carraan alaatuu keessaniif hedduu galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Ittaansuudhaan akka guyyaa kanarra gahuuf namoonni garaagaraa gahee mataa isaanii taphataa turanii gulaaltota irraa eegalee Dr. Mahammad Namoo, Fookilooristii Qeerransoo Ahmed Keetii akkasuma barreessaa fi barsiisaa Asaffaa Dajanii fi qaamonni hedduun yeroo garaagaraatti na faana dhaabbataa turaniiru. Akka guyyaa kana arguudhaaf gaheen isaan taphatan shoora olaanaadha. Kanaaf na ulfaadhaa, na jiraadhaa, galatoomaa isinaan jechuun barbaada. Akkasuma immoo maatiin kiyya, hawaasni, hiriyoonni kiyya guutuun keessan maqaa isaanii tokko tokkoon dhahuu hin danda'u. Haadha kootii fi abbaa koo irraa eegalee ulfaadhaa ciminni isin na cimsitantu sadarkaa kanaan na gahee waan ta'eef na ulfaadhaa, na jiraadhaa isaaniin jechuun barbaada. Galatoomaa. Hayyee atilleen affeerraa keenya kabajjee waa'ee kitaaba hankee akka haasofnu yeroo qabdurraa qooddee as istiidiyoo Maayaatti argamuudhaan nu wajjin turtii daawwattoota keenyallee kabajjee turtii waan taasisneef hedduu takka galatoomii kana caalaa cimii waa hedduun sirraa eegaa sin jechuudhaan barbaada. Hayyee kabajamtoota daawwattoota Maayaa Shawuu sagantaan kun maltiimiidiyaa Siinqee fi OBN waliin ta'uudhaan yeroo murasaa kanatti isiniif dhiyaatu turtii har'aan tanaa barreessaa fi ogeessa fayyaadhaa
Seyfaddiin Abdulqaadir nama wajji taasisneen waa hedduu akka irraa barattan akka bashannantan abdii guddaadhaan qaba. Aan qopheessituun sagantaa kanaa Harasheetti Arrafa Faajjiitiin ture. Ogeessota kaameeraa, daayirektaraa fi akkasumattis qindeessitoota sagantaa kanaa wajjin ta'uudhaan daawwattoota kiyyas hedduu takka galatoomaadhaan isiniin ja'a. Warra torbaanii nu haa taasisu hamma torbaanii torbaan gaarii nageettiin isiniin ja'a.